Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jirra jirtu hundi keessanuu, baga jiraattan isinin jecha. Har'aan tanaas aappii shabakaa bilaashaa jechuudha, Zainii freedhaa fi Jawwii free, moobaayilii riyaala 39 fi akkasuma mallee moobaayilii riyaala 60 akka ajaa'ibaatti hojjetu qabadhee dhufeetiin jira. Osoo gara barnootaatti hin seenneen duratti YouTube kiyya subscribe godhaan isinin jaa. Egaa aappii kana Play Store keessa argachuu hin dandeessanii, liinkii Telegiraamaa FB gubbaarra isinii, warri FB dhaan viidiyoo kana ilaalu jirtan gubbaa tanarraan isinii kaaya jechuudha. Warri gama YouTube ilaalu jirtan ammoo descriptionii jalaan isinii kaaya jechuudha. Kunoo akkuma argitan aappiin diimaa kana jechuudha. Akka ajaa'ibaatitti saffisaan hojjeta. Keessa gad seennee waliin laala. Aappiin kun jechuudha koodii takka isin hin gaafatu, akkanumatti isin gannaqa jechuudha. Yeroo isin gannaqeen booda update isin gaafata, update godhattanii, erga update godhataniin booda ammallee bakka tanarra gadhoytan jechuu yeroo takkaaf. Erga achirra gadhoytaniin booda ammallee jechuudha gubbaa tanarratti Zainii free hojjeta jechuudha. Akkasuma lammaffaa kanarratti Jawwii free hojjeta. Moobaayilii riyaala 39 kunoo ka sadaffaa kanarratti hojjeta. Kadhumaa kanarratti moobaayilii riyaala 60 hojjeta jechuudha. An amma Zainii irrattiin isinitti agarsiisa. Ka gubbaa kanarratti hin dhawa jechuudha. Egaa erga kanatti irra dhoytanii fixxaniin booda bakka tanarra gad dhoytan jechuudha yeroo takkaaf. Obsaan eeggattan jechuudha hanga connectii ta'u. Kunoo aappiin jechuudha connectii ta'ee jira. Qulfiilleen mataa irratti ol baatee jirti jechuudha. Aappiin kun saffisa bareedaa ta'een hojjeta akka ajaa'ibaatitti. Gabbuufadhaa irraa fayyadamaan isiniin jaa. Liinkiin Telegiraamaa jechuudha warri FB dhaan viidiyoo ilaalu jirtan gubbaarraan isin kaaya. Telegiraamarraa gad seentaniituma install godhattan jechuudha, gabbuusuun isinirraan eegamu. Yoggaa Telegiraama gad seentan join gochuun dagatinaadhaan isiniin jaa. Egaa barnoonni irraa asirratti raawwata. Hanga barnoota birootiin walitti deebinutti nagaan nuu turaa isiniin jenna. Aappii kana gabbuufadhaa irraa fayyadamaa.